dubbanni dadhabnee dhaga'uu dinnaanii obsinee dadhabnee obsuu dadhabnaanii dubbachuuf olkaanii akkam yaa ikhwaanii. Assalaamu alaikum yaa warra tokkokki mi'eessa jirtanii daqiiqaa tokkitti salaamtaan qabdanuu maafan tola jedhee balleessa lafatti maafan tola jedhee balleessa lafatti. Qabdanus dhiiftanus jechuun koo dirqama dhugaan hadhooftus fudhachuun dirqama ankan hin dubbadhu jecha argamaa haqaa isii guyyaa borii sitti taatu ragaa isii guyyaa borii sitti taatu ragaa. Yaa obboleettii koo maaliin maraatanii qaama keessan qullaa nutti as baatanii qaama kee bareedaa barbiyyeessi nyaata har'a nu garsiifte nu nyaachisin daara har'a nu garsiifte nu nyaachisin daara. Qaamni dubartootaa hundisaa awraadha quraana dubbatee hadiisa ragaadha isin maal taatanii gurrisin duudaadha isin maal taatanii gurrisin duudaadha. Dargaggoo islaamaa qalbii isaa fuutee viidiyoo harcaasee jawaalarra guutee utuu isa laaluu salaata kuchiisee burrabbii maal jedha gaafa sirraa dhaqee qobaa qabrii ciisee gaafa sirraa galee dhaqee qabrii ciisee. Wayyoo yaa mataasii maaluma fakkaataa wayyoo yaa mudhiisii zinnaara fakkaataa wayyoo yaa sarbaasii buskota fakkaataa utuu kana laaluu yoom rabbii yaadata shayxaanni fudhatee qileedhaan galata salaata rabbiyyuu achumaan dagata rabbii wal dhabuunis achumaan dhalata rabbii wal dhabuunis achumaan dhalata. Rabbii wal dhabnaanii maaltu waa abdata ibidda jahannamaa mana taasifata ibidda jahannamaa mana taasifata innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kana hunda gochuun maaliif barbaachise warri qaama qullaa tokkitti dhufe carraa nama meeqaa koodiin itti cufe rabbi isaana fixu warra qullaa dhufe rabbi isaana fixu warra qullaa dhufe. Shamarran yoo jennu hunduma seetanii meeqaatam jiraatu barataa jiranii hadiisaaf quraanaa qomatti affatanii seera rabbii guddaa akka isaatti eeganii bor rabbii wal gahuuf qophiidhaan eeganii bor rabbii wal gahuuf qophiidhaan eeganii. Rabbiin haa taasisuu qubsuma isaanii jannatal firdawsiin ollaa jarasanii jannatal firdawsiin ollaa jarasanii. Anallee na tiksi yaa rabbi gooftaa koo namni waa barreessuu diqqan dogongoraa yoon dogongorellee dhiifamanaaf godha rabbii keenaa kadhu akka rabbiin biraa magfiraa argadhu yoon na rahmatee abadin salphadhu. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wantan obboleewwan hundatti dhaammadhu waanan dur jedhama asitti deebi'adhu akka rabbiif jecha hunda keessan jaalladhu rabbiin na arga kan keessatti gubadhu. Wallahi lubbuko sinirraan qusadhu amma lubbuun jiru isin hin dagadhu ebbola akhiraa wanta naammadhu nan dagate rabbi jecha na yaadadhu khaliqa kee bira rahmatanaa kadhu akka rabbiin bira magfiraa argadhu yoonni na rahmate abadin salphadhu yaadadhu naaf gadhu khaliqa ardii samaa natamannaanika akka bisalaama.